Nagaan Waaqayyoo Waaqa jiraataas ni fata'u akkam jirtu. Kun saffaa malkaa Waaqa jiraati. Sagantaan kun sagantaa galaa torbaniidha. Dafnoo guyyaa dafnoor yookiin hojii dureerra sagantaa galaa torbanii jedhu. Daqiiqaa 15 kan hin caallee sagalee Waaqayyoo torbee sadiif isin dhiyeessan ture kun torbee afaffaadha. Sagantaa araaratti gabaabaatti kan hin dubbadhu. Diina ofii jaallachuu fi hacaaluudhaaf falmu kan jedhu irrattidha. Waaqayyoo akka sagalee isaanitti dubbatuuf Waaqayyoon kadhanna. Yaa Waaqayyoo gooftaa yeroo kana waan nuuf laatteef. Yoona kanaan nu ga'u keef galanni bulfinni bara baraan siifatama. Namni guyyaa har'aa ofiisaan ga'ee hin jiru yookiin immoo qilleensa fudhataa jiru kanatti kaffallee hin jiru yookiin immoo yaa Waaqayyo gooftaa gaarummaaf jabina keenyaa miti araara keetu yoona kanaan nu ga'e isa kanaaf galanni siifata'u. Sagalee kee kottuutii nutti dubbadhu, nu barsiisi, nu jajjabeessi, nu ifadhu, karaa ittiin deebisi. Akkasumas yaa Waaqayyo gooftaa gaarummaa kee sagalee keetiin nutti agarsiisi. Maqaa ilma kee gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Sagalee kana tun hin dubbatin dura yookiin immoo mata duree diinaa ofii jaallachuu fi hacaaluudhaaf falmuu hedhutu hin dubbatin dura wangeela keessaa iddoo tokko dubbisa waa'ee diinaa ofii jaallachuu. Wangeela Maatiyoos boqonnaa shan lakkoofsa 43 kaasee hamma 48 kan jiru dubbisa hayyaataana dhaggeeffadha. Yesuus fira kee jaalladhu diina kees jibbi jedhamee akka himamee dhageessaniittu. Ani garuu isinittan himaa. Diinota keessan jaalladhaa warra isin ari'ataniifis kadhadhaa. Kana yoo gootan ijoollee abbaa keessanii isa waaqa irraa hin taatu. Innoo aduu isaa warra hamootaa fi warra gaggaariidhaaf hin baasaa. Bokkaa isaas warra qajeelotaa fi warra jallootaaf hin roobsa. Warra isin jaallatan duwwaa yoo jaallattan gatii maalii argatture? Warri sodaa Waaqayyoo hin qabne iyyuu akkanuma hin godhu mitiire? Obboloota keessan duwwaa ho'iftanii nagaa yoo gaafattan warra kaan caalaa maal fa'a gootu? Warri saba Waaqayyoo hin ta'in iyyuu akkanuma hin godhu mitiire? Egaa abbaan keessan inni waaqa irraa mudaa malee akkuma ta'e isinis warra mudaa hin qabne ta'aa jedhe. Kutaa kana keessatti gooftaa Yesuustu gararraatti waa'ee ijaa baafachuu dubbata. Gajjallaatti immoo dhufee waa'ee diinota jaallachuu dubbata jechuudha. Dhufee maal jedhaa? Tarii kanaan dura diinota keessan jibbaa firoota keessan duwwaa jaalladhaa kan jedhu dhageessanii beektu ta'a. Ani garuu lakkisaa akkasisiniin hin jedhu fira keessan duwwaa jaallattu yoo ta'e akkuma warra kaanii warra kiristoosiin hin beennee ta'uu keessanidha. Garuu kan isin gochuun isinii malu diinota keessan jaalladhaa itti dabalee kadhadhaa fiiyyuu jedhe jechuudha. Itti dabalee kadhadhaa fiiyyuu kan inni jedhu jechuudha. Torbeen kun saba Oromoof torbee baay'ee ulfaataadha. Torbee baay'ee kadhannaa kadhachuun baay'ee namatti ulfaatu laphee namaarratti namni baay'een keenya sabni keenya bal'inaan bo'ichaan yeroo inni itti dabarsaa jirudha. Kun torbee irraa wareegamuu Hacaaluu Hundeessaa wajjin wal qabata. Sana boodas du'a baay'eetu ta'e namoota baay'eetu mana hidhaa gale. Gaggeessota qabsoo polotikaa Oromoo kan akka Jawaar Mohaammed, Obbo Baqqalaa Garbaa fi Dr. Shuggut many many others maqaa isaanii sirriitti hin beeku. Nama hedduutu mana hidhaa galee jira jechuudha. Kanaafi sabni Oromoo waan godhu wallaalee baay'ee rakkataa jira, ka'ee iyyataa jira, sagalee isaa dhageessisaa jira, aarii guddaa qaba. Kana keessatti dhufee waa'ee diina jaallachuu yeroo dubbadhu dhugaadhuma isaa dubbachuudhaa fi nu madeessitee yookiin immoo akka nu waan gooneef kana dubbachuu dhufte illee ittiin taaruu maltu. Garuu wanta gochaa jirru akka gochuudhaaf nuuf jedhee miti. Wanti nuun gochaa jirrutti fufaa jira. Garuu akkamiin akka gochuun nuuf ta'utti akka kiristiyaana tokkotti gochuun nuuf ta'u irratti kan dubbachuu barbaada. Jibbuun hojii kiristiyaanotaa miti. Ajjeesuun hojii kiristiyaanotaa miti. Ajjeesuun qawweedhaan duwwaa miti. Dubbannaa afaaniin ajjeesuun jira. Barreeffamaan ajjeesuun jira. Deemanii mandara keessa deemanii nama ajjeesuun jira. Garaa ofii keessatti nama ajjeesuun jira. Nama jibbuun jira jechuudha. Gooftaa Yesuus fannoo irra taa'etu warra isa jibbaniin dhiisii fi abbaan beekanii jedhee jechuudha. Akkas jechuun wanta isaan godhan ijoo walii galeetu hin taane. Cubbuu isaanii sana Waaqayyo abbaan akka isaaniif dhiisuuf Waaqayyoon kadhate. Akkasumas wangeelli keenya kan inni dubbatu Waaqayyo cubbamoota jibbatu hin taane cubbuu isaanii irratti jibbaa'edha.
cubu rakan unat deban berbade cuit, makai. Kanavi, kanura egemu amala cubu jrenya cubu jibbura. Malena ma jibbu mite cuit. Siapa aye, yada nama yo jibbine, nama sana sini ma jibbine. Ilalca politika nama yo jibbine, nama sana sini jibbine. Ilalca politika nama sana ballesu berbane, nama sana ballesu berban. Kamu man ballesu berban, ajud. Tari a calu rawan tiga sana tau danda. Ben, dubin sama gadi bau tiat cukut. Kami takkan ni gadi bau yun ben. Isa sana miti yadi ko. Garu, Kristiani toko, namni Kristus, Yesus Kristus duka bu toko. Jibbut ajjeesu itti waamamne. Wanta inni itti waamame jaalalattidha. Diina isaa jaallachuu itti waamame. Diina fi jaallachuu jechuun garuu dhugaa dubbachuu nama dhowwaa. Fakkeenyaaf diina keessan jaalladha yeroo nuun jedhu hacaaluudhaaf dhugaa dubbachuu nu dhowwaa wangeelli. Gidduu kana nama lamaan sadan tokkotu barreeffama kara keessaa na erganii ati kiristiyaana dhugaa miti waa'ee sabaa akkaataa xixiqqaasuuf sirrii miti kan jedhu tokkoon argadhe. Anillee waan baay'ee waan anaasa hin qabu. Tari yeroo lamaan tokko caalaa hin dubbanne. Achi keessatti immoo jibba nama tokkoyyuu hin dubbanne. Nana mana keessa deebi'ee dhaqee ilaaluu nan danda'a jechuudha. Kiristiyaanni dhugaanii waa'ee hacaaluu hin dubbatu, waa'ee saba Oromoo hin dubbatu, waa'ee qabsoo saba Oromoo hin falmaa, falmootu isarra jira jechuudha. Akkas jechuun jibba saba biraa qabachuudha? Noo. Sabni kabiraan saba keenyan ukkaamsaa? Ukkaamsaa jiraachuu danda'a. Maal godharee yaada sanaan ittiin mormuudhaaf, bakkee baasuudhaaf, dirqamaaf mirga qaba. So, wangeela kana irratti hundaa'inanii tuqaa shan isinii qooda akkaataatti kana gochuu dandeenyu irratti. Akkamiin gochuu dandeenya? Tokkoffaa irratti dhugaadhaaniti maan jaalala maan dhugaadhaan jaalalaan geggeeffamneetu waa'ee saba ofii dubbanna. Dhugaa hin beektu dhugaanis birmaduu hin baasaa'edha wangeelli. Waa'ee hacaaluu dhugaa jiru sirriitti dubbachuutu nuuf ta'a dhugaa beeknu. Waa'ee miidhama saba Oromoo dhugaa beeknu sirriitti dubbachuutu nuuf ta'a. Garuu jibbaan miti nama tokkoyyuu nama jibbinu hin qabnu. Ilaalchaa fi yaada saba Oromoo cunqursuu, haadhayyeessaa Oromoo cunqursuu, dargaggoo Oromoo barnootarraa dhowwu ittiin mormuun waamicha keenyadha akka kiristiyaanaatti. Yesus Kristos sooressootaaf yookiin immoo warra mana mootummaa keessa jiran sana jajjabeessuuf utuu hin taane hiyyeessotaaf dhufe. Mana mootummaa keessa wanti gaariin jiraannaan jajjabeeffamuu qaba. Waaqayyoo sanatti itti gammada. Moototatti siin fayyadama. Waaqayyo mootota ajjiin hojii hojjeta. Garuu mootonni karaa irraa hin kaatu taanaani gooftaa Yesus Kristos isaaniif achaa ture mitiire. Raajonni isaaniif achaa turan. Raajonni bara keenyaa baay'een isaanii waa'ee mootummaa deeggaruu irratti hojjetu. Garuu raajonni kakuu moofaa keessatti nuti beennu mootummaa dheekkamuudhaan gara qajeelummaatti waamuudhaan beekamu. Mootummaan gaafa inni gaarii godhe immoo gaariidha jedhu jechuudha. Kanaafi dhugaadhaan waa'ee saba keenyaa falmuun, dubbachuun, fuula waaqa duratti dhiyeessuun, fuula gurguddootaa duratti dhiyeessuun dirqama keenyadha jechuudha. Akkas goonee utuu nama jibbiin itti fufuu hin dandeenyu. Lammaffaa irratti wanti gochuun nuuf ta'u firdii dhugaa fi qajeelummaan. Waaqayyo biraa qofaa akka maddu barree jiraachuu fi deddeebiitu nuuf ta'a. Gaafa Qaayilii obboleessa isaa Abeeliin ajjeese Waaqayyo Abeel obboleessi keessa jirannaan ani eegdu obboleessa kooti miti jedhee deebiseef miti. Waaqayyo garuu maal jedhee Qaayiliini dhiiga obboleessa keetii lafaa natti argeera ni jedhe. Waaqayyo hin arga. Hin arga Waaqayyo. Kanaafi firdii qajeelaa fi dhugaan Waaqayyo bira jira. Firdii qajeelaa fi dhugaa ofii keenyaa fi dandamiti jechuu kooti. Ijaa baasuun kan kootis jedheera Waaqayyo. Sagalee Waaqayyo keetti nu barsiisa jechuudha. Kanaafi firdii qajeelaa dhugaa kennuun mirga saba Oromoo kabachiisuun eenyu caalaa dirqammisaa itti gaafatamummaansaa harka Waaqayyoo isa jiraataa keessa jira jechuudha. Dhugaa keenya dubbachuutti hafuufnu, falmachuutti hafuufnu garuu hunduma caalaa Waaqayyo bira firdii qajeelaan jira. Waaqayyo bira firdii qajeelaan jira. Sadaffaa irratti wanti nuun beekun nuuf ta'u yeroo itti Waaqayyo waa godhu hin beeknu nuun amma dhuma rakkinni saba Oromoo inni yaanna ta'a. Muraasni keenya immoo waggaa lama dura dhumeera inni irra ta'a. Gaafuma sanayyuu immoo lakkii walakkaayyuu hin geenye namoonni jedhanis turaniiru. Har'a okey gaarii akkas jennee turre miti namoonni jechaa jiran jiru jechuudha saba keenya keessaati sirrii. Garuu yeroo itti Waaqayyo gaaffii keenya kadhannaa keenya deebisuu hin beeknu.
yerootti waaqayyo kadhannaa keenya gaaffii keenya deebisu hin beennu kaalandarii waaqayyo hin beennu kaalandarii waaqayyo ariifachiisus booddeetti butuus hin dandeenyu sobiteef waaqayyo jiniin walii galuu sunurra jiraata akkas jechuun waan goonu waan falminu waan dubbannu waan barreessinu dhaabuu nurra jiraata jechaa hin jiran kara qajeelaa protestii gochuu dhaabuu nurra jiraata jechaa hin jiran it is very important waaqayyo protestii hin godhinnuun hin jedhu protestii gochuutu nuuf ta'a Wanta sirriin taane protestii gochuutu nuuf ta'a. Maqaan keenya protestaantiidha baay'een keenya. Jechuun ispeeshaalii amantii kiristiyaanaa kee ani protestaantii keessan jira. Protestaantiin waa'ee dhugaa, waa'ee qajeelummaa, waa'ee fayyinaa dubbachuudhaan beekama. Akkasittiin dhufe jalqabaa kaaseyyuu. Kanaaf itti fufnee dhugaa saba keenyaa dubbachuutu nuuf ta'a. Garuu akkuma lammaffaa irratti dubbadhe firdii qajeelaan waaqayyo bira akka inni jiru beekuu fi yeroo isaatti immoo waaqayyo akka inni nuuf deebisu beekuuf itti amanuu danda'uutu nu barbaachisa jechuu kooti. Kun dirqamadha. Yeroo ofii isaatii itti toletti, yeroo isa duratti fudhatametti waaqayyo deebii nuuf kenna jechuudha. Yeroo isaatti deebii nuuf kenna waaqayyo. Yoom akka waaqayyo kadhannaa keenyaaf deebii kennu hin beenne. Waaqayyo gaaffii saba Oromoon deebisa. Deebiin laata waaqayyo. Garuu yeroo isaatti deebii kenna. Akkas jechuun? Waggaa 500 waaqayyo garbummaa jala nu teessisaa, waggaa 5 nu teessisaa, ji'a 5 keessatti fitnaa jechaan jiru. Hin beeku anisa. Waan gochuun irra jiru hin goona garuu karaa qajeelummaadhaan. Garuu yeroo waaqayyo jiniin walii galuutu nuuf ta'a jechuudha. Kan biraan diinota keenyaaf kadhachuutu nurra jiraata. Diinota keenyaaf kan nuun kadhannu maaliif isinitti fakkaate? Maal haasaa gurbaan kunaan jechuu dandeessu? Addina keessatti gooftaa yesuus ani garuu isinitti himaa diinota keessan jaalladhaa warra isin ari'ataniifis kadhadhaan jedhaa'e. Warri dhugaa saba keenyaa ukkaamsanii yaabbatanii asii gadi ukkaamsaa jiranii bilisummaa qabu isaaniitti hin fakkaatin. No, they are not free. They are under operation of sin. Ukkaamsaa cubbuu jala jiru isaaniyyoo. Mirga namaa nama akka bifa waaqayyoo fakkeenya waaqayyootti uumame waaqayyo jaallatu ajjeesuun ari'achuun cubbuu guddaadha. Nama sanaafiyyuu hiikamuu. Bilisummaa kadhachuu nu barbaachisa jechuudha. Namni nama ari'atu ofiisaatiyyuu dhugaa jalaa baqataa jira sababii ta'eef kadhannaa isa barbaachisa jechuudha. Qalbii isaatti akka waaqayyo isa deebisuuf. Yaadattu daawwitiin saa'ol gaafannee bootti darbatu akkas jalaa goree waaqayyo isa gargaare jechuudha. Saa'ol gaafanni namuma waaqayyo barcuma qopheessee fi teessoo irra isa teessisetu saa'olii diina ta'e ka'ee. Maaliin ka'ee diina ta'a saba Israa'el keessatti diktaatarii ta'ee waan meeqa balleessee isa sanarratti dabalee immoo daawwit ola deemaadhaa waamicha waaqayyoo qabaa dibatatu sarara jira daawwitiin ajjeesuudhaaf immoo eebootti darbate jechuudha si'a meeqa. Hinaaffaa guddaadhaan ka'ee. Hafuura hamaadhaan geggeeffame. Kanaaf namoota saba keenya ukkaamsan. Namoota dhugaa saba keenyaa micciiruudhaa fi junuunfatanii hojjetanii waaqayyoon kadhadhaa fi bilisummaa akka isaan qabaataniif. Hirriba nagaa akka isaan rafanii bulaniif. Firiidamii akka isaan qabaataniif waaqayyoon kadhadhaa fi mana hidhaa keessa jiru sababii ta'eef jechuudha. Qaamaan mana hidhaa keessa jiraachuu wayya. Sammuun namaa mana hidhaa keessa jiraachuu mannaa. Cubbuudhaan geggeeffamu mannaati. Qaamaan mana hidhaa keessa taa'utu irra filatama. Gaafa dhugaadhaaf mana hidhaa keessa teessanii. Nagaa qabdu. Paawuloosiif Sillaas mana hidhaa keessa taa'anii faarfannaa faarfatu turan. Pheexroos mana hidhaa keessa taa'ee ergama waaqayyoo wajjiniin haasa'aa ture. Ergama waaqayyoo dhaqee hirribaa isa kaase. Shanaffaa irratti kan dubbachuu barbaadu gara fannoo Kiristoos haa ilaallu kan jedhu. Kiristoos warra isa jaallataniif warra isa jibbaniifis wareegameera. Hacaaluun dubbiinsaa, sagaleensaa saba Oromoof iyyuu dhugaa miti. Sabaaf sablammoota biyya Itoophiyaa keessaaf iyyuu firiidamii fidee dhufa. Dhugaa fidee dhufa. Gaazexaan meeqa akka waa'ee Hacaaluu barreesse yaadadhaa. Televizyiniin addunyaa meeqa? BBC'n, Aljaziiraan, CNN'n, New York Times, Washington Post, The Guardian, Telegraph. Kabiraatti dabalaatti ilaalaa. Baay'eetu waa'ee dhugaa saba Oromoo, waa'ee dhugaa sabaaf sablammi biyya Itoophiyaa keessa jiru sana irratti akka aduun irratti bahu godha jechuudha. Hacaaluun baga du'e jechuun hin barbaadu, hin danda'us. Garuu du'i Hacaaluu
waan tacaalu fidee dhufe dhugaa sabaa mul'isuudhaaf jechuudha. Yesus Kristos warra isa jaallataniifis warra isa hin jaallanneefis dhiifamuuf araara fidee dhufe jechuudha gara biyya lafaa. Kanaaf maal jechuun barbaada? Gara fannoo Kristos ilaallu. Fannoon Kristos fannoon kan warra Kristos hin jaallatanii duwwaa miti. Warra Kristos hin jibbaniifis. Kristosin fannoo irratti kan ol baase warra isa jaallatan oolchuudhaaf duwwaa miti Kristos. Warra isa jibban illee oolchuudhaaf achirratti ol ba'e. Dhiigni Yesus Kristos warra Kristos hin jaallatan duwwaa fayyisa miti. Warra isa jibban iyyuu hin fayyisa. Warra isa ari'atan sanaaf iyyuu dhiisiif jedhe miti re waan godhan hin beekani. Addanatti warra isin ari'atanii fi kadhadhaafi jaallatanii isin ari'atu miti. Paawuloos isa waldaa kiristiyaanaa ari'ataa ture sana hafuurri waaqayyootti dhufee geddereetu nama waldaa kiristiyaanaadhaaf dhaabatee falmu godhee jechuu koota. Kanaaf kanan jechuu barbaadu waa'ee Hacaaluu dhugaa dubbachuun falmuun waa'ee saba keenyaa dhugaa dubbachuun falmuun dirqama kiristiyaanummaa keenyaati. Dirqamni kiristiyaanummaa keenyaa kan biraan jaalalaan wanta kana hojjechuudha. Jibbaan adeemaa jirra jedhee miti. Tarii aarii guddaan bo'ichi guddaan saba keenya keessa jiru gara wanta biraatti nu geessuu danda'a. Viidiyoo koo yeroo darbe irratti dubbadheen tureen dhugaa qabna sababii ta'eef Kiristoos gara keenya sababii ta'eef waan tokko sodaachuu nurra hin jiraatu. Nama tokko arrabsaa hin jiru. Addana keessatti nama tokkotti quba qabee nama arrabsee hin jiru. Hojii jallaan garuu hojiin dukkanaa garuu ittiin mormamuu qaba. Isa kanaan kan ittiin mormu Waaqayyo wajjin walii galleetti ittiin mormu jechuudha. So waa'ee Hacaaluu dubbachuun cubbuu miti. Cubbuu isin ittiin fakkaatin. Waa'ee saba Oromoo falmuun cubbuu miti. Cubbuu isin ittiin fakkaatin. Waa'ee Hacaaluu dubbachuu dhiisuutu cubbuudha. Waa'ee saba Oromoo dubbachuu dhiisuutu cubbuudha. Utuu dhugaa saba kanaa arginu dubbachuu dhiisuutu cubbuudha. Dhugaa saba kanaa immoo kara jibbaa fi kara aarii dhimma hin baafneen dubbachuunis cubbuudha. Wanti kun waan nama jajjabeessu miti. Yeroo akkasii kana keessaa akkasii dhaga'uun baay'ee isin aarsuu danda'a. Garuu dhugaansa akkasidha. At the end of the day, mo'icha nuuf kenna Waaqayyo. At the end of the day, milkaa'ina nuuf kenna Waaqayyo. Saba Oromoof milkaa'ina mo'icha kenna Waaqayyo. Garuu kara dhugaa dubbachuu keenyatti hafuuf. Akkuma jalqaba dubbadheere, firdii sirriin Waaqayyo bira jira. Waaqayyo immoo yeroo isaatti nuuf raawwata. Kanaaf dhugaa saba keenyaa gara jaalalaa dubbachuu itti hafuufnu. Isa caalaa iyyuu diinota keenyaaf kadhannu. Isaan iyyuu bilisummaa barbaadu. Dhuma irratti gara fannoo Yesuus Kiristoos haa ilaallu isiniin jechuun barbaada. Kadhannaa gabaabaan godha. Yaa Waaqayyo gooftaa torbee kanaan waan nu geesseef galanni siifa ta'u. Jireenya Hacaaluuf maatii isaaf maqaan kee haa ulfaatu. Saba Oromoof galanni siifa ta'u. Yaa Waaqayyo gooftaa akkasuma si kadhanna amma yeroo kanatti. Sochii sabni keenya socho'aa jiru karaa dhugaa karaa jaalalaa geggeeffamee akka inni ta'uu danda'u saba keenyaaf ayyaana kee baay'isi. Geggeessitoota keenyaaf ayyaana kee baay'isi. Namoota yeroo ammaa kana yaa Waaqayyo gooftaa firoota isaanii maatii isaanii dhaban maatii Hacaaluu akkasumas namoota yaa Waaqayyo gooftaa dhibbaa ol 160 gabaafamaa jiran sanaa ol tarii hin beennu nuun sanaa ol iyyuu namoota lubbuu isaanii dhaban namoota kanaaf yaa Waaqayyo gooftaa maatii isaaniif jajjabin. Keessumaa maatii isaaniif jajjabinni haa ta'u. Saba Oromoo jajjabeessuudhaaf yaa Waaqayyo gooftaa ol waaqarraa gara saba kanaa ilaali. Hubannaaf ogummaadhaan yaa Waaqayyo gooftaa machaa warri saba kana geggeessan geggeessuu akka isaan danda'aniif yaa Waaqayyo gooftaa warri dhugaa saba kanaaf falmaa jiran jaalalaan itti fufanii saba kanaaf falmuu akka isaan danda'aniif ataayyaana kee baay'isiif hubannaa kee baay'isiif yaa Waaqayyo gooftaa. Warra saba kana yaa Waaqayyo gooftaa machaa irratti dhiibbaa geggeessaa jiran warra saba kana hacuucaa jiran Yesuus Kiristoos isaaniin illee bilisummaa akka isaaniif laattu. Akka isaan yaa Waaqayyo nama akka bifa kee fakkeenya keetti uumte dhiibuu dhiisanii, cunqursuu dhiisanii, ajjeesuu dhiisanii yaa Waaqayyo gooftaa dhiiga dhangalaasuu dhiisanii jilbeenfatanii harka isaanii gara keetti kaasaniif yaa Waaqayyo gooftaa akka tayyaana isaaniif baay'iftu. Yaa Waaqayyo hubannaa fi ogummaa akka isaaniif laattu laphee isaanii cabsite yaa Waaqayyo gooftaa gara keetti akka deebiftu gara yaada keetiitti gara qajeelummaatti akka isaan deebiftuuf yaa Waaqayyo si kadhadheera. Yeroo keetti firdii qajeelaa saba keenyaaf waan laattuuf jastisii saba keenyaaf waan fiddee dhuftuuf maqaan kee ulfaatu. Yoon yeroo isaa beekuu baadhallee ati gara keenya jirta yeroo keetti hojii kee waan nuuf hojjettuuf galanni siifa ta'u. Bor saba keenyaaf deebii deebisuu dandeessa yookiin immoo guyyaa keetti deebisuu dandeessa. Kana nan amana gara keenya ilaalaa jira ijikee
Hojii keenya nuuf hojjetta, nu wajjiniin taata, nu biraa naftu, maqaan kee haa ulfaatu. Torbeen kun yaa Waaqayyo gooftaa machaa torbee boo'ichi keenyatti qabbanaa'ee waa'ee saba keenyaa waan gaarii dhaga'u walii galtee walii wajjiniin hojjechuu yaa Waaqayyo gooftaa machaa ta'anii yaa Waaqayyo gooftaa machaa gara si dhaggeeffachuutti itti sabni keenya adeemu. Warri dhugaa saba keenyaa dubbataa jiran yeroo isaan itti yaa Waaqayyo gooftaa machaa itti milkaa'ina argatan. Yesuus Kiristoos warri jallinaan hojii hojjechaa jiran yaa Waaqayyo gooftaa gab jedhanii si dhaggeeffachuutti yeroo isaan deebi'an haa ta'u torbeen kun. Bilisummaa saba keenyaaf, milkaa'ina saba keenyaaf, fiixaan ba'umsa saba keenyaaf ati waan jirtuuf, hojii kee waan hojjettuuf maqaan kee haa ulfaatu. Kana hundumaa maqaa ilma kee gooftaa Yesuus Kiristoos si kadhanneerraatiin nuuf dhagahee. Ameen. Waaqayyo guddaa isin haa eebbisu. Nanni hir'isa natti fakkaata. Torbee galaa kabiraadhaan olitti deebina. Nagaa Waaqayyoon naa turaa. Ulfaadhaa.